Tooree tottooba'a osoo nasiroo ijoolleen faaka hawwasiin lalleenjisoo diigaa. Harka laachuu dinnaan harma muran, harka kennuu dinnaan harka muran. Sanyii balleessuudhaaf isa garaa biinxuudhaan adamsan. Gochi afaan nama hin dubbannes hedduu kan hafan. Deebiin mafnaan wajjin mafnaan akkam jirta? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota. Haay sagaleen kun jirti. Wallahi Jirti garuu. toota umma afnaa Umma afnaan ajaa'iba tokkuma hundi walitti. Tokkuma ee umma kaanis jechuudha. Kana isin jala sagaleen tiyya gaayoo isin dhaga'uu baattes dirqama gurra jalatti dirqama dhaggeeffadha. Anis jaallattu inti isin guddisa. Laakiin isii fakkaatutti jira. Akkuma akkuma agartan gaa gaafii deebii gaafilee nama yuutuubaree mana hojii isin godhutti jira. Laakiin idduutti lolaa deemaa kana rabshaa idduutti gaa obboleeyyan kiyyaa fi hordoftoota keenya rabshaa jira. Sanii fi nama gaggaafachuu akkanumatti hamilee dhabnee waan lolli jiruuf du'aa fi godhu jirra malee. Saniifuu arraan tana yaa Muhammad gaafilee si gaggaafadha. Gaafii hordoftoota osoo hin taane tan mataa kiyyaatti osoo hin taane akkuma gaafii gaafii kaanii jiraa miti ulfaattu xiqqoo ni isinuu ulfaattu. Saniifuu lachuuti jechuudha. Eegalli irratti gaafii osoo hin taane namni hedduun gaafii isin gaafanne isaati. Nama gaafatte malee. Ani yeroo hedduu namaan dhiyeessa. Malee nama hin gaafanne garuu nama ni dhiyeessa. Nama hedduu dhiyeessiteerta. Yeroon kana keessa namni ittiin dhiyeessin hin jiru. Dhaabee jira ganaallee itti fufuttiin jira. Laakiin namni si dhiyeesse hin jiru abada. Ani ganaa namni nan dhiyeessine isaa. Si dhiyeessine. Saniifuu karaa sayyee araan tanagaa Ayyaan Mahmad haati ijoollee haati ilmaanii akkanuma ijoollee teenyas sagalee isaanii dhagayaa tura. Okay, Ayyaan Mahmad warra isaati dhalattuu isaati. Eessa jiraattan namoonni beekaa. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya ani dhalattuu magaalaa Kombolchaa magaalaa Malkaa Raafuu tan jedhamtu jechuudha. Karaafuu. Eeyyee achittiin dhaladhee bakki inni itti guddadhes obboleessi ishee biratti hin guddadhee abbaan kiyya naa xiqqeenyaan narraa du'ee obboleessi ishee fudhattee na guddistee chabuutiin guddadhee Rabbi rahmataa godhuu fi akkasumatti egaa magaalaa San'aa Bareedduu qasti shummee irraa. Qashamme xayyaaraan galgala lubbuu nu keessaa fudhanii gara mana deebisa keessa jirra. Amma oduudhaaf xiqqishoo. Xiqqishoo hafe zaamee keessa. Za'a sadii bicinaadha. Guyyaa 4 hin dhooyne. Guyyaa 2. Guyyaa 2. Bakka biraa biyya biraatti mu jiran San'umaan ala. Aywa. Ammaan tana damaas dhufuun oolan jechuudha waan Rabbi nurraa qabu irraanfatanii. wallaahi. Okay, Ayyaan Mahmad. Osoo hin heerumin dura karaa gaafii keenyaa dabarra. Ayyaan Mahmad. Ayyaan Mahmad jechuun sana jecha muraasaan ibsi. Akkamitti if ilaalta? Allah Allah. Allah Allah. Qarxamii godhii siin jee baaru. Faarsi naan jetti gaa. Abbaan faarsa if hin hambisu. Silaa ambaan nama faarsa malee abbitiin abbiif hin faarsu. Haati. Eegee faarsi naan jettee fuga qarxamiin if godha. Ayyaan Muhammad jechuun laafeetii namaa. Obsituu waa hundaa. Allah akkasumaan yaa daawwattoota kiyya. Akkasuma gaa ani dhugaanoo akkasuma na fakkaata daawwattoota kiyya dhuguma wallahi lazim ani garaan laafa. Waa hedduus ni obsa. Obsituu waa hundaa. Ee obsituu waa hundaati. Meeqaan faarsi lama? 2. 2 meeqaafi? Siif gaha. Sumaa geenyaa Lamaan kunuu lamaan kunuu ilmi namaa jechuun duraan dursee garaa laafnaan waa hunda obsinaan wanni kanaa waliin hafne akkasumatti inshaallah bi'innillah kanaan siin jaa. Okay. Osoo hin heerumin dura kiiloo meeqa turte amma kiiloo meeqa? Allah Allah. Wallahi hedduu qalluudha osoo hin heerumin dura jechuudha. Hedduu hedduu qalloo nama qallaadha. Kanaas jaallattoota kabajamtoota kiyya. Egaa nuti booda. Eegaan heerume booda hedduun gabbadde maashaallah keessaafuu eegaan dhale boodaan hedduu gabbadde sana gaa shanyiin teenya hundi warri dubartoota akkana obboleeyyan kiyya kanarra gurguddaatis jechuudha warreen dhalaa osoo hin heerumin hundi dura qaqalloodha gizee heerumanii dhalan shanyii akkasitti gabbatturraa. Maashaallah. Okay. Gaafin itti aanu lammata dhaluu yaadanii qabda. Akiid taa'ee ajaa'iba qabda. Yeroo dheeraa keessatti moo yeroo gabaabaa keessatti? Inshaallah bi'innillah yeroo dheeraa osoo hin taane Ammaaf naan amata 2 maashaallah tabaarakallaa amal lamaa fi cinaadha. Inshaallah abbaa mana kiyyaati wajjin yoo wal arke numaan dhala jeetii yaadaa qaba. Okay. Sababni Rabbi isinitti hin godhin umrii dheertuu hojii isin haa jiraachisu. Sababni anaa fi Safwaan adda nu baasaa jetteeti yaaddu maali? Faradaa. Faradaadha. Faradaa malee wanni biraa takka hin jirtu jechuudha. Ani hedduu ilmi namaa waan fadhe balleessee waan balleessee yoon kaniin dhagahu taate waan san yoo dhugaa jirtu san naa himan dhiifama namaa ni godha. Immoo waan jirtu san hin jirtu jaanii yoo na kijiban dhiifama namaan godhu. Faradaa sana jechuudha. Faradaa malee wanni biraa addaan isin baastu. Laa wanni biraa takka itti nun baastu faradaa bichaadha. Saffaan faradaa maal isaa? Dhibee keenya. Okay. Hayyee saahibban kee keessaa ka ati jibbitu laakiin jibbanna tee sana hin himiniif ni qabda. Garaa keessaa nama sana hin sitti hin tolu bas calma itti hojii jiraattu. Wallahi saahibota keessa keessaa namni hin jibbu hin jiru ani duraan dursee ilma namaa kana hundaan niin jaaladha ifii xiyyaa fi hedduun jaaladha ilma namaa kan itti dhiyaadhu hunda hedduun jaaladha ani maashaallah. Isaan akkasuma naa jaalatanii. Isaan akkasumas yaa jaalatan malee ati ka jibbitee Ani la ani nama niin jaaladha garuu namni waan na jaalatu osoo ani. Hin seetu lees. Wallahi hin beeku ani hin beeku. Kanin hedduun nama jaaladha namni san dhiiroo akka kiyya kana na jaalataa jeetiin shakkii qaba bas. Shakkii karaa kana qabaachuun qabdu. Silaayee. Kanin nama jaaladhu jechuudha. Saahibban kee jaarsa keetirraa ni naafta. Jaarsa keetirraa yaani afaan Saahiboota keessa jaarsa keetirraa ni shakkitaa. Eeyyoo saahibban geelottan kee jechuudha hiriyoota keessa jaarsa. Abadan ni shakku. Ni shakkisiisa. Shakku. Okay. Nama yaani gantummaa takka jaarsi kaa jaarsa ta'us geelee ta'us dubbii tana yaani mush akkam akkam irraa laalte yaani siin jechuudhaaf yaada irra kennachuu namni khiyaanummaan tun akkamii namni khiyaanummaan jaarsa jaartii ta'us ta jaarsaa fi jaartii adda baastu fa'aa jira ta hiriyummaa yoo ta'es hiriyummaa faradaa hedduutti uumamee jechuu khiyaanummaa takka immoo namni san si khiyaayinee fakkeenyaaf jaarsummaan jaartirra fuudhuu ka umrii dheertuu jiraatan keessi waa meeqa taateef dubbii tanarra yaada kana gabaabsi akka Ayyaan Mahmaditti. Wallahi akka Ayyaan Mahmaditti ani jireenya kiyya keessaa kaa'inummaa jechuun faradaa jechuudha. Waan hin taane namarra Waan hin taane namarra yaadu jechuudha. Ilmi namaa duraan dursee gizee si kaa'inu faradaan si kaa'ina. Dura si faradeeti waan ta'e kana hin taane jedhee waan ta'ee jiru kana si fakkeessee osoo hin taane jettee hedduu wanni kun ta'ee jira. Gantummaa takka immoo akkana jedhama. Gantummaa jechuun ilma namaa keessatti hin barbaachisu jechuudha. Ilma namaa yoo kan jaalattu taate dhugumaan jaalala qulqulluu san kan ta'eef jaalatte ilma namaa yoo akkasumatti jibbite taates akkasuma dhugumaan nama kana jibbite irraa muramte maayyitti jechuudha irraa cituu osoo hin miine osoo isiinis namni sanis hin miine osoo atis hin miine osoo wal hin miine akkasitti yoo addaa citan osoo walirratti walirratti shira hin yaanne ganummaa hin yaanne qulqullumuma rabbi qulqullumuma namaatiin yoo adda fagaatan bareedaadhaan of fakkaatu akkasi. Okay. Geelummaan saahibummaa jechuun amma naafis saahiba naafis hedduu saahibummaan ni jirti dhiiraa fi dhalaa hedduu saahibummaan ni jirti jettee ni yaadda akka nama tokkotti. Een jirti akki takka nu daranuu warra dhiiraa jidduu jirti. Dhiiraa fi dhiiran baanu dhalaa fi dhiira. Dhalaa fi dhiira jidduu wallaahi nama tokko tokko jira. Amala dhalaa wajjin wal tahuun kan qabne jira. Amala dhiiraa wajjin wal tahuun qaba. Jaalala osoo hin taane hiriyyummaa jira. Hiriyyummaan san garuu yoo akka shari'aatti deebisne dhalaa fi dhiirti hiriyyaa walii ta'uun hin ta'u hin jiru. Garuu nama tokko tokko haala amala dhiiraa wajjirra walii galuutu jira namni tokko tokko. Garuu Sanummaan booda jaalala deebius ni malti. Ni maltii feetu jaalala deebitii feetu obbolummaa cimtu taati. Saniifuu dhiiraa fi dhalaan obbolummaa rabbii salaamtaa rabbii yoo ta'e malee ajnabiidha sirraa ilmi namaa dhiirti sirraa. Hojiidhaaf yoo waliin dhufan malee. Hiriyaa jechuun nuti gizee hiriyaa taane jechuun waliin marnaa. Gizee wal agarre wal dudungannaa. Dhiiraaf dhalaan yoo hiriya jaan yoo akkas godhan hin ta'u haraa. Obbolummaan irraa eegamti malee san obboleessaa fi obboleettii waan hin taane dhiiraa fi dhalaa takka waan jaarsi kee bira dabre halaxa jechuudha. Okay. Jechi namaa si aarsa. Waan namni yaani ayyaana akkanaa ayyaana akkasii ayyaana akkanaa ta'anii fakkeenyaaf yoo sirraa haasawan jecha namaa nama jala deemee itti aaree onneen buttu tokko moo moo nama jecha namaa irra hin kaayyatin ayyaana. Ani amala kiyyarraa abaluun san bara akkana sin jee abaluun san bara akkana jee ja'anii yoo naa himan abaluun san yoo dhugaan kaja'u taateew kan afaan isaatirraa dhaga'u hin aaru maaliif kanumaan aaru sanillee akkamitti namni san akkas naan jaa jeeniin aara amala kiyyatti ani waan inni namaa duuba jeessanis nama dura ja'u waan hin jaaladhuuf jecha hin aaru. Bilas hin aaru. Takki immoo yoo namni san maaf naan jaa jee kan hin aaru taate lubbuun ammumaan tana gaafadhu dubbii tana halli itti godhi naan jetti. Furmaata itti fidi naan jetti. Saniifuu naartu jechuudha. Dilas sin aarsitu lennu namni kun yoo amanee aara waan hedduu sin amansiisiniif namni san akkas dhugaan naan jeemoo naan hin jenne jettee hanqa adda baafattuu nama sanirraa hin aartu jechuudha. Naaru yoommoo dubbiin san irraa hin fudhatamne nama san yoo kana namni san je'ee je'ee sammuun tiyya narraa gabfuute haa sheexaayii narraa gabbuuse nama san garuu jecha hasaawaa keessatti illee taatu numaan tuqaan jecha san. Ayyaana hin qabdu akka if jaalatti. Allah. Namni if hin jaalanne hin jiru. Duraan dursee namni if hin jaalanne hin jiru. Garuu if jaalachuu dura namaan jaalachuu Nama jaalatu. Namaan jaaladhee nama nama if jaalatee dura nama jaalata. Garuu hanqaan if jaaladhu daran namaan jaaladha. Okay. Saniifuu ifirra nama jaalatta? Dura if jaaladhu. Hanqaan if jaaladhu daran nama hin jaaladha hedduu. Okay. Waan inni ifii ta'u san nama saniif ta'uun fedha. Okay. Wanni amala kee keessaa ati qabdu kan firaa jibbitu. Wanni amala kiyya keessaa kan hin firaa jibbu. Maal dhiiroo? Amala kiyya keessaa Hin qabdu. wanni hin firaa jibbu. Nama na miidhees kana miidhees dafeetiin araaramaa fi garuu gizeen aare silaan nama san dafee araaramuu fi faadhee faaniif hin jaa garuu Yoo irra deebitee aare. Yoon irra deebi'ee aaree. Silaa gaafa san dhiifama godhuufii baadhee. Gizee yaadadde nama san yoo silaan dhiifama godhuufii baadhee silaan jaa malee garuu dafeetiin irraanfadha. Amala kiyya keessaa waan hin jibbu hin qabu wallaahi. Waan jibbitu hin qabdu. Hin qabu. Waan jaalattu. Amala kiyya keessaa waan hin jaaladhu dafee nama araaramu. Daftee araaramte. Ee. Okay. Osoo mana qulqulleessituu ni wallista. Mana maxraqaa fudhattee akkaataa waan ni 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 ichaa wallistee wanta goote moo nama caljee qalbii karaa qulqullinaa san qofa iyyutu wanta gootu. Ani gizeen dura waa dalagu muuziqaa yoo dhaggeeffadhee ani deebi'ee jechuu sanuun beeku amma namni gargari muuziqaa dhaggeeffate san jee wallisaami ani hin beeku jechuun beeku hin beeku naafis hin dhuftu gizeen dalagu san sammuun tiyya qaamaa qalbii kiyya ilmi namaa amma yaadaan na jiraati yoon dalage yaada san dalaga irratti hin irraanfadha jaami ani qaamaa qalbiin tiyya san hundinuu waan hin dalagu jiru san irra na hidhaa jirti. Sah. Okay, ati nama darsa waliin naqomoo nama darsa daguu. Allah. Darsa yaani fawdawi ja'an san ka afaan Oromoo afaan darsa ka adda guuree yoo waa karaa irraatis waa karaa fudhachi kaayee takka immoo wanta godhee nama yaani darsa karaa irratti arguu abadan hin jaalanne san immoo waswaasa ka qabu. Moo nama xabii'a caadi waliin naqamee haa ta'u boodaan gurradha. Wallaahi ani darsee hedduun hin jaaladhu. Waa hedduu naddafuun jaaladha garuu gis takka takkaa jira gizeen akka nagarre aajisee dabbaramee takka amma nama hin jiruti booda faan kaasisee gizeen dabbarame kaa gizeen dabbarame gizee gizee waanumaas taa'u kana faan usee bira ciisa. Sanuu gaa amma amma malee gaafa safwaan jiru lilmeen takka karaa hin teessu amma garuu namni hin jiruti namni dhufu hin jiruti guyyaan jee Balaa qofa gisee ta'a. Namni hin jiruti namni dhufu hin jiruti jeeti bira ciisa guyyaan akkas jee darsa san bira ciise yaa Allah namni bakka kanaa dhufa. Wallaahi nama ulaa dadhabuun harkaan si jaa. Wallaahi akkasuma guyyaa San keessummaan dhuftee ulaa dadhabitee ol seentii. Wanni akkanaa tun wallaahi anis yeroo hedduu na mudatte guyyaa nan mana naddafee libaanata irra kaayee maashaa Allah manni kun akkana mataa kiyyaaf akka natti tolu kana Nama takka nan qobeessummaa guyyaan ammoo haleen itti feme irraan tana dhiisu waa xiqqoo maal irraa jeef irraa darsa hundatti dhiisee ciisu qalbi takkaan guyyuma san namni dhufe walaa addaa subhaanallah wanni kanaa kun hedduu nama mudata. Keessaafuu eega dhiirtiin biraa hotta kana guyyuma inni adda kun dhiisni dhugaa hin godhu. Egaa guyyaa tokko yoo daddafte guyyaa kaan namni dilas ture sun jiru. Aywa namni dilas ture sun jiru. Saniifuu okay gaaffii itti aantu si gaafadha. Ayyaan nama masuuliyaa fudhachuu danda'u jettee if laalte moo? Maashaallah gara kanatti. Maashaallah maashaallah. Bombiin ni fidhoo si. Masuuliyaa akka ajaa'ibaatti na hammatadha. Wanni kun masuuliyummaa tiyyaa je'eetiin nama nagarre sammuutti fi himee waan san godheef hin xaan baasullee. Nama waan san godheef hin xaan baasu. Okay ayyaan gizee maal hojjettu ifi gammaddee hojii gaariin hojjechuu jira jettee if laalti? Wallaahi gizee waan gaarii hojjedhu Ifittiin gammada gizeen akka daawwattoota kiyya bohaarsuu faa waan bareedaa gizeen gad lakkisee koomantii jalatti waan bareedaa naa kataban hedduun fi gammada. Hedduu fi gammadde jechuun gizee waan wanni ati gootee fi gammaddu waan kana godhuu keetiif hedduu fi gammaddu gizee akka viidiyoo faayidii gootee irra keessee. Irra kaayee tattaafadhee hojjedhee. Huccuu bareedina isii qofa laaltee kan uffachuu hin deemne takkaa bittee ni beektaa? Bareedina isii huccuu bareedina isii kan inni hin laalle. Bareedina isuma bareeddee akkanumatti kasitti hin taane faa bareedinuma saniif kan isin deebisne kan mana deefatte faa ni qabda si mudattee wanni akkana. Ee na mudatte huccuu takkaa jira taniin hedduu jaaladhe jechuudha harkee. Hedduun jaaladhe ni bareedde harkeetiin bitee gisee mana keessatti ta'uu diddee ni jirti ammallee jechuun isaa. Jaalatteetuma dhistee jechuudha kasalaa deebistee jijjiirachuu dandeessu. Hin jirtu giseen geessee aynata biraatii jira aynata hin feene jira. Guyyaa keessa hir'isuu faana ol qaama kana jeetiin ol kaa'e. Gaafaan riziimoo godhettee. Niin uffadha jee. Hayyee mudannoo hedduu si mudatte ta'a abadan ati Inuma irraanfachuu hin dandeenye sammuu ta'e keessaa si hin badne hogguu. Mudannoo kan gisee na gaafatan yaada gisee taane hedduu Gisee qaba. taanis akkasuma. Gisee na gaafatan takkumaan nama hundaarra deebi'a. Wallaahi mudannoo hedduu qaba garuu Takka yaadachuu yaali. taniin taniin irraanfanne mudannoo na mudatte keessaa Mudannoo bareedduu taatu samtuu taatu lachuu keessaa takka bira godhuu hin dandeessaa laata yaadattu. Mudannoo hedduu na mudatte keessaa tanuma gaafa sapiraayizii dullattii ta'e. Dullattii taateedha. Dullattii ta'e. Miila tokko okkolchiisa. Ammallee viidiyoo sarara deddeebi'een ilaalee kafla. Ani viidiyoo san gisee maran kaa ijjina cufaadha gisee isin dullatti taatee dhuftu. Giseen isin ammoo viidiyoo ishii ta'e san laalu dhugumaan dullattuma dhugaatii ol Dullattuma dhugaa uummanni hundi akka inni eegan. Gisee dura maaltu isin dhagaame yaani viidiyoo keessa osoo hin ta'in xabiitti takka aboo ishii takka biyya dhufte oo adaadee ishii takka biyya dhufte sun surprise godhu deemuun jaalladha. Ammas maashaallah kophee dheertuun qaba. Akkaataan ani itti aakti itti agarsiises dullattii dhugaa saniin itti fakkaadhe. Dullattiin kophee dheertuu uffattee akkanatti turkush turkush jechaa deemtu tun tamiin uummata hunda goosise. Saniitu mudannoo hedduu na keessaa hin banne. Waan inni hedduu itti gammade keessaa isaan. Aaktii tiyyatanii hedduu itti gammade keessa. Ayyaa Muhammad nama qaanfatu moo nama hin qaanfanne? Allah hedduun qaanfadha wallaahi laazim. Qaanfattaa? Ee wallaahi hedduun qaanfadha. Okay. Qaanyii jechuun duraan dursisee nama kabajuu jechuudha ni beektaa? Nama nama kabajuutu namarraa qaanfata. Hedduu waan nama kabajuuf ni qaanfadha nama. Nama qaanfatu jechuudha. Na ayyee ati nama dafee aaru moo nama dafee naatu? Namaan dafee itti aaruu hin qaba. Namaan dafee itti hin aarre hin qaba. Garuu dubbiinsa yoo hedduu na miite dafee itti aara. Daftee aarte. Yookaan yoo irra dabarte daftee. Yookaan useetumaan raawwata. Okay, yeta namaa yoon sin gaafadha jeegaa nama lubbuuti itti aansee namaa jettee jaalala namaa jette tana sin gaafadhu nama hedduu waan jaalatte ibsitee jirta akka nama jaalattu. Okay, yoonii fi rakkoon si dhufte yaani mashaakila nama haala kamiin dabarsu. Rakkoo yoo na dhufte wallaahi Rakkoota dhukkubaa taatuus Tanuma waa jireenyuma kee keessa yoonii fi mudannoon yaani mudannoon hin taane takka si mudattee mashaakilli takka si dhufe haala kamiin nama tasgabbaa'ee dabarsu moo nama Duraan dursee ani gammaduus gadduus alhamdulillah hin jaa. Kheyrii yoo dhuftees gaddi yoo dhufees kheyrumaaf hin jaa. Nama waa hunda kheyrumaaf hin jaa. Kheyrumaaf, kheyru Subhaanallah rabbiilleen akkasumatti kheyrumaan na jijjiire. Okay. Huccuu kalara kamtu sirraa bareeda? Ani immoo wanti narraa Yaani tokko kamtu kanarraa bareedaa kalarri narraa deemaa jettee kalara tokko kan filattu takka ayyaana. Akka ayyaanitti kamiin narraa deema jeetiin filadhee rabbii kiyyaa. An kararra kiyya keessaa garuu gurraachaa fi rooziin jaaladha. Dur dur gurraacha jaalachuun ture gurraachi ani waaniin gurraachi ta'eef narraa hin deemu jaa garuu gizeen uffadhe hunda waan gurraachaa narraa deema amma fooxaa hedduu gurraattiin uffachuu fadha. Gurraachi sirraa Narraa deemti akkasumatti jeeti yaada. Waan gurraacha jechuun sirraa deemu. Akkasiin jaa garuu nama diimaa irraa deema gaa garuu ani waan gurraachaa narraa deema jeeti yaada gizee hunda. Okay. Kennaan ayyaan ifii kannite lubbuu isiitiif kannite itti gammaddee ilaalaa itti gammachuu jirtu ta'a. Maali? Wallahi kannaan ilaa ammaa itti gammadee kanneen itti gammadu jiru warqumaa siif jessa. Sanuma. Maaliif waan hedduu itti gammade keessaa. Okay. Dalagaan gaarii nan dalagu si gaafadheetiin jira kanarra hin deebi'u. Yeroon bareedduun si dabarsitee si duraa baduu diddee abadan inuma hin irraanfanne. Yeroon bareedduudhaan dabarsee na duraa baduu diddee hedduudha tana sani jee himuu hin danda'u. Gaafa saffaan jiru gaaf takka anaaf inni afnaan hin dhufne isa hin dhufne isaa hoteela deemnee ichitti bashannannee gammannee gallee ilaa ammaa tana duraan baddu maaliif waan waan irra caalaa waan abbaa manaa keetii hojii dabarsiteetu inni irraanfanne. Inni irraanfatamne gammachuun teessaa hojii dabarsitee inni irraanfatamne. Inni irraanfatamte. Okay, eega saffaan fide.